immoo irraa hin dhufe. Mata duree walaloo kiyyaas walaloo qeerroo fi qarree walaloo waleessaa gurra gaadii keessaa gurra qofaa miti afaan callisaa akka jeneraal Taaddee akka jeneraal Elamoo Qilxuu maaloo duuti maaliif jiraatu maaliif garaa hirtu akka Maamuu Muzammil akka Imiruu Ibsaa diinni isaa wareegee Oromoo ni dhageessaa isaa lubbuu hin jibbine bilisummaadhaaf jecha yaa qeerroo Oromoo yaa qarree Oromoo. Gurraan ni dhageessaa xiqqoon siif odeessaa dhiigni kee dhangalee akka roobaan lolee lafeen isaanii urraa'ee akka jirmaan riirmee akkamiin ustee teessaa maaliif garaan nu naane maaliif xiqqollee dhaga'uu dhabne maaliif xiqqollee dhaga'uu dhabne. Seenaan kunnoo nutti hafe gaaffirii irraa eegalee harmeen qeerroo hin deenye harmeen qarree hin deenye arras goonni Oromoo hin hafne maal jettu maal dubbattu maaliif calliftu ol fudhadhuu dubbadhu maaliif dhoksaan kunkuntu rakkina saba keetii ni beeka addunyaan marti gamtaan ka'ii qabsootti wal qunnamaati marti lafti saba kee hundatti waltajjii Finfinneetti lafti saba sagalee diddaa gabrummaa daa'uun daa'u wayyaanee jedhanii falmatanii magaalaa fi baadiyyaanii qabsoon gamtaa warraa kanaan hin shakkiin ni moona qabsoon gamtaa warraa kanaan hin shakkiin ni moona. Meeqaati wal yaama bookkisaa falmadhaa gumaa gootota Oromoo anaa nyaatu yaa saba koo bilisummaa ni baafna gumaa barataa keenya warraaqi warraaqsi eeboo mashaa keeti sirna gabroonfataa hundeedhaan mancaasiti sirna gabroonfataa hundeedhaan mancaasiti gamtaa saba keeti qindeessii gurmeessiiti mootummaa Oromoo durii jira kunnoo warraasi diinatti alaabaa kee ullisii agarsiisi diinatti alaabaa kee ullisii agarsiisi. Sagalee qabsaa'otaa falmataa bilisummaa fincila saba maraa qe'ee Oromoota maraa isa biyyaa fi kan alaa saba koo Wallaggaa isa biyyaa fi kan alaa saba koo Wallaggaa. Gaaffii abbaa biyyummaa duudhaa Oromoo ganamaa sirna gadaa bulmaataa eenyutu tola jedhee mudata yoon tarreessuu barbaade dhugaa baay'ee dhagoonni sabaaf jechaa kufanii madaa nutti dhiisanii lubbuun dabran malee ni jiraas ta'an isaanii dubbachuu danda'u. Gootota kaayyoon isaanii fuudhan kan akka Lammaa Magarsaa, Xiinxalaa Siyaasaa, Jawaar Mohaammed, Doktor Yaalaa, Abiyyi Ahmed jabeeffachuudha qabna Oromoo maratti jabeeffachuudha qabna Oromoo maratti qeerroo jirtu harree jirtu Afrikaan Afrikaan jirtu qeerroo jaarraa baagadaa jirtu Oromoonni Afrikaan nurraa qaba kutaa Afrikaan qabdi nagee maaf dhaba yoo Afrikaan tuqate nutis nagee qabnu lafee nyaata yoo muwadda nafnu lafee nyaata yoo muwadda nafnu. Oromoonni Afrikaan waggaa dhibbaaf gabroome kophaa isaa ta'ee garmalee marfamee ibidda gabrummaatti hedduu watalame. Akka Afrikaan dilana diinaa weeraramu tokko hin dirmanneef Oromoonni kamuu kan lafaa fi lafee waluma yaamamu. Alaqaadhaan cabus diinaan jilliifannee jarri qabanitti Afrikaan hin fi'anne. Kophaa isaa ta'ee namtanya isa qoolu gaafnee qabu diina isaan lalu diina ga'ee dhufe mootummaan fonqolchee ari'ee deebisee Gondaritti galchee masaraa booji'ee bara dheeraa bulche gootummaa agarsiisee hojiirra oolche. Garuu bara dheeraa booda kophaatti argatanii Tewodiroos Diyoonis dabareetti ol dabranii dabareetti ol
buqqise dargiinis buqqise biyyarra facaase barnoota raawwate dukkanatti hambise mootiin akka joota yoomitti hambise mootiin akka joota yoomitti hambise garii afaan wallaalchisan dhiibbaa itti godhanii garii yoo dhaga'an irratti cichanii afaan ofii ramanis uffata aadaa maqaa lafaan daganne tanaaf afran qalloo baddee bakkaan dhabamne tanaaf afran qalloo irraa jiran jarri naftanyoota yoo seenaa dubbisu garaatu dhabata yoo seenaa dubbisu garaatu dhabutama yoo seenaa dubbisu garaatu dhabutama ilkaan hin qaqqara onneetu dhabutam tasa inni immaan dhufee ija toona guutu bara oromoonni ifameetiyarra warri afran qalloo rakkoo keessa hira akkuma kaleessa haftee naftanyoota afran qalloo qabroonfatee qiccachuu barbaada gochoonni kaleessa jaarraa baagana irratti hojjetame akka oromootatti ergaaleen hundaane dammaqi qeerroo jalankoo ija kee banadhu ijarraan libsatin afran qallee dhageeffadhu qeerroowwan afran qalloo fadhisii miidhagaa harargee isin baadhaa qeerroowwan tuulamaa dhiigni afran qalleetti jige dhiiga kan keetumaa kan kaleetu qallee irraa qabnagumaa kanaafuu qaqqaayi qeerroo bakka jirtu daagaa kee gadhu firri yartuu dhiibbaan akka kalee arratti taatu dhiibbaan akka kalee arratti taatu qeerroo jirtu qarree jirtu qeerroo jirtu dubbii araaraa walii galtee teessan miidiyaan dhageenye kaleessa wallaluu deemneerra geenye wallaluun ni jira fageessaa tilmaamaa jabboonni walaan citaatu miidhamaa jabboonni walaan citaatu miidhamaa itti qoosuu taatu injifannoon sabaa araara fakkeessaa dhiisaa irra dibaa dhugaa walitti himanii garaan fayyuu qaba dhugaa walitti himanii sabni yoo gaarii isinirraa eega seenaa kaleessaa tolchee isin beeka seenaa kaleessaa tolchee isin beeka nu hin deddeebisinaa akka dubbii ijoollee fagootti lagaddaa waan lammiif hin tolle fagootti lagaddaa waan lammiif hin tolle Boronaan qoobdacha ija walitti buraa lafa jala guduunfaa haadha warra shiraa ummatni daawutii isin hubateera ummatni daawutii isin hubateera Baga waliin hin deemnu daandii shiraa qabannee kana wiitti kubnu yoo boolloo oliif qonne walumaan miidhamna walumaan salphanne walumaan miidhamna walumaan salphanne kabajaa ulfina akka sabatti argannee salphatti laaltanii akka ittiin qoosne lubbuu kumaatama meeqa itti dhabne lubbuu kumaatama meeqa itti dhabne yoo nutti godhames waldhibdee falfala dhiiga barbaachisu fidaa kormaaf gaala dhiiga namaa taatus ammuma naqalaa araara buusaafi ji'aan baanguddaan yeroo inni maal lalaasu nama qalbii fayyaa hunduma boochisu nama qalbii fayyaa hunduma boochisu yoo dhugaaf kijiba garaagaraa fuunee waan afaan hin jennu qabatamaa goone qoor qalbii alagaa akka miidhamee nafa garaa oromootaatu shikifee argatee rafa garaa oromootaatu shikifee argatee rafa sabni dhaabaaf hin jiraatu dhaaba sabaaf jiraatu gurmii ilmaa sabaa dhaaba keessan falmatu qoonni qabsaa'oota kabajaaf galataa dhugaa walii dhoosuu hin fitu furmaata dhugaa walii dhoosuu hin fitu furmaata bilisummaa lafee miinni itti jige warra abbaa garaatu jarra jala fiigee diina fira keessaatu kaleessa duraa diige nu abbaa keessanii harka nu darbinaa yoo dhuma taates baanee wajjin dhumtu jijjiirama kanas wajjin itti jaanii abbootiin oromoo yoo saba gorfatan injifannoon galuuf yoo daandii saaqatan injifannoon galuuf yoo daandii saaqatan jallataa dhuga isaa yaamanii gorfatuun dubbii arnaan taatu sabatti baafatuun ishii baruuf taatu tursanii bulfatuun abbootii gadarraa waa hundinuu tolaa
Kanaaf mee dhaloota kanaaf mucaa kana seenet gizaachootiin addaa miti mucaan kun mee